Yaa beelattiin jira wallaahi wayi garaa kiyya duudan na gale. Uuy beela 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 beela. Caaltuu! Hottoon maatii yamee. Ammaa mucaa kun hogguun gad deebi'uuf yookaan ol deebi'u akkanuma na laalee na xaqqasa. Qamaatu dhungatee isaa irra shakkeedha. Diifa fuutee na dafte sun. Yaa dhiisii yoo mana keessaa hin galfaaf. Karoonaan hin danda'u zamana ammaa kana keessa. Caaltuu! Hottoon maatii yamee. Caaltuu! Hooma. Hottoon maatii yamee haaddi naa bitte anarraa dhumeeti. Haaddi naa bittee dhufta rasiida anarraa dhume. Homee rasiidatti naa naqe. Itti naanna'ee? Si naqe. Ayyee. Ammaa Hoyinniiti. mucaa kun hogguun gad deebi'uuf yookaan ol deebi'u akkanuma na laalee na xaqqasa. Maan sirraa fadhoo? Maali wanni sirraa fadhu sangase xaqqasaa ooluu maali illee obboleeyyani mana kana wajjin turtani maal sirraa barbaada? Naayaami deemi. Tinaa dubbadhu akkanuma na laalee. Naayaami naayaami. Aboo ummaatti yaatu si yaama deema. Ummaatti yaatu si yaama. Mana ni yaa. Ayoo. Haatu seen. Ayyee. Maali wanni ati balleesse qorii takka hojii nyaachaa wajji dhugaa maali ati wanni ati mi'iyyoo gad deemtee ol deemtu xaqqasaa ooltu maali badii Maali balleesse? kun akka obboleettii si eegaaf hin ta'a malee si waan akkanaa dalagaaf wayi hin ta'a. Maali balleesse? Eeguu qabda moo nama alagaarraa eegde moo siilarraa eegde? Maali balleesse? Maaltu jira? Maa xaqqastee ol deemtee gad deemtee xaqqasaa oolta. Eenyutu xaqqasa? Miccoo sana moo? Ee maalirraa xaqqasta? Wajji La- nyaattan obboleeyyaniittiin isin eega akka ilmoo xiyyaattiin si Ani ilaalattillee. waan takka illee hin xaqqasne wallaahi billaan hin xaqqasne kijibdu miccoo nan ta'e. Biyyoon tiyyan kijib takkaan kijib namtiyoon tiyya kijiba takka illee irratti hin agarre. Hin agarre kijiba. Maqaa isii tukkaafne ani ol jeetu laalle taa'eeti shabaqa fayyadamu jira. Kunoo Ifumaan na ol laaltee deemtee gad deemtee oguu isiin ol deemtee gad deemtee dhoorkite bahaa fi seenaa ol deebiuf gad deebiuf isii dhoorkite eenyuun irraa eega. Isumaan Haadhaatiin irraa eega moo ka mana keessaatiin irraa eega. Isumaatu na laalee na bira kute ani waan takka illee hin jenne. Amma boodatti deebitee siif beeka tana booda. Walumaan rakkoo qabdanii irraa dhiisan dubbiin. Qabnu wanni rakkoo qabnu hin jiru irra boodatti deebitee siif beeka. Alo. Maaleykum salaam. Akkam fayya qabdanii? Ee nagaa anis kun ammaan dalagaa irraa ol seene. Ee ammaan ol seene. Ifii naguma qabdan. Fayya qabna gaafa galata rabbiiti. Isiniin eegaa rabbi jee hanga guyyaa saniitti inshaallah. Fixattee ammaa Ee fixadhummaati. na dhagee kaawwan isii. Maal taatummaati maali ammaas? Ammas mucuma san Ayoo. ol bahee akkanuma na lallaala ammas ulaa banee kottu kottu akkana na Maal sirraa fadhaga ammaas maaluma si yayyaamaa oola. Mucaan kun haatiyaan nu godhe mee naayaami mallee deemi ammaan dalagaa irraa ol seeni fi'uu dadhabeetiin jira naayaami deemi. Aboo ummaatti yaatu si yaama kai. Eh? Kai ummaatti yaatu si yaama. Maal irraa beektu maal teessee hin darmaa himaa hojii. Maal jettee narraa? Maalitti si beeka kai. Waan akkamisa. Hin keessatti. Har'a waan jetteen wallaahi ani telefoona caccabsee na. Baay'ee. Ayya ammallee atuma deebite. Maal itti deebi'e? Yaa. Ammallee itti ol deebiteetuma harkaan yaammattee mana keessatti. Miccoo sana moo? Ee odoon ogumee akkasitti immoo har'a ta'a akiraati ta'a akiraa. Yookiin darsa kee gurra Wallaahi billahi mijoon ta'e wanta kan jenneen. Jette biyyoon Jenneen mijoon waan takkaan kan kijibduu miciyyoon tiyyanumaan kijibdu. Taa'akiraati amma darsa kee gurrattee narraa badoo kan askara si fideetiin gassi baasa. Amma laqa Adabachuu dandeemi. Adaba dhabdee miti. Amma booda siif beeku. Mijoon ta'e kijibdu dha. Yookiin Yoo kan mataa jiran tokko Laata akka kijibduu miciyyoon ta'e kijiballee takkaan hin beeku isii jeetiin laffee yaman kana keessa caccabee taa'u jira. Hiriyaa tiyyaa garteetiin taa'u jira isii jecha. Ni barsiifadha ilmoo tiyyatu bikka naa geessu jee narraa caccabsuu deemtu otoo bikka hin gahini saniifuu ani narraa gabbaye darsa kee guuradhu yookiin adabaan taa'ii hanqaa mana barbaaddattu dalagaa gizeen deemna hojii gabbaatee gizeen an deebullee hojii deebuu an siime tana dubbiin tiyyatameetiin jiraan tanaa jeetiin caccabee biyya tana keessa taa'u jira. Hai. Giseedhaan gabbee si jala deemee si jala deebe. Situ naa isaa isaa. Maafin siisa. Duboo. Maafin siisa balee yookiin ni baata. Antarraan si eegamu mana namaatiin dalagadha. Wani maraataadhaan kan inni gabbee deemee. Ilmoo irraan si eegamu mana namaatiin deemee dalagadha. Maallaqa inni kireeffadhee Dawanti gabbaateetuma ol deemoo xiina darsa kee gurratti amma narraa gabboo waan lameen kana. Baatii maallaqa si Waan hafaltii lameen jira. kana. Wanni biraa maali? Hin jiru darsa kee ani ilmoo dhiiraa olii mana dhiisee anin si amanee ammas ittuma deddeebitee guddiffatti deebite amantiin haftee jirti. Na hojii gabbaa'uu yookiin si fidee jirtu amma manarraa narraa ba'a kan danda'u tanaa booda dubbi. Yoon ta'e kijibduudha. Waan takka illee hin Hin jenne kijibdu takka kijiban beektu biyyoon ta'e takka kijibdee illee hin beektu. Ayyaa na afira shaar gisee baatee dhufte mana keessa jira. Na hojii gabbaatee deemu waqtii dalagaa. Hangaan galu baa. Hin jiru Yeroo fedhetti hin galu baa. Askara si fidee si baasuudha tan. Dubbiin tiyya tan. Kana booda hin beeku an. Isii jeetiin caccabee taa'u jira. Namuu beekee kan keessa ilmoon namaa dassi gooti isii jeetiin kuna barsiifadhee wanni ta'e. Tanaanin keessaa baa jechuun min irra caccabee kana ta'e wanni atis deemtee miila naa caccabsuu deemtee mana naa ol yayyaamtu hoggu takka ni xaqqastu hoggu takka akkuma ati taatu wallaaleetiin jira. Feetu cimna yoo namni duruu akkasuma caccabee ni guddisan. Naa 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 antu iyyatu namaa olii tiyyatuun. Na hojii seenii na hojii seenii hin taatu jee. Yeroo fedhe seenee yeroo fedhe booda hin gamana hayya. Injihaa ol darsa keetii fi darsa kee alaan see faaya re'a. Inki jibbu deemu. Ganaan alas kee faayaati carqii keeti. Hooyyaa isin. Maal feeta? Maal feeta? Maal feeta? Waan bareedu kana seersa. Hot hot. Hai. Geemii taphachuun beektu sati? Hin beeku. Wallahi. Geemii laabaa tokko hin taphannu. Jajammaata. Inni taphata. Ayyee. Yoo nan sirraa fide gaa. Waan kijibde cufa naa himta. Baay'ee. Maal kijibde jette deemu dura takkaa waan takka kijibne? Illa tokko kijibeetii jira. Illaa intii keessaa baatee wala. Waan kana agartee takkaati. Eh? Isin biraa wayii akkana. Illa takka. Garuu ati maaliif akkasii kijibdummaa itti dheetee? Ati karaa hojii taphannee miti akkasii fi farda akka ati anaa hojii taphattu. Hai. Akkuma ana suuqii taphattu dille tan dheetee kijibde. Eegaa ati guyyaa calma jettee san taanumaa hollaaltu akkasii fi jeeqa. Hai. Maaliif rakkoon maali? La ati sila dhuftee anaa hojii taphattee kofaltaati bas calma jettee calmaa hunda fixxa. Waan si dubbisee si bira qunnaan guyyuu sana maaf ati maaliif dheetee hin ta'e? Duuba naaf immoo gisee wallallee sana ati akka rakkoon dhuftu hin beektu. La wayii akkana ta'e beeka. Haa gisee nama irraa yoo eenyu si hojii taphata? Beeku suma yaamsaa sanuu. Sumaa yaama. Hoggus anuma barbaaddee miti reeti. Eh? Anuma na feetami? La ati maal cal jette sila anaa hojii taphatte rakkoon tun hundi dhuftu. Yaa ilaa yaa ijoollummaa ji. Haa dhimma qabdi rabbisaa. Ijoollummaa si hundaa akkanaati. Namni guddaan gisee wal lolle rakkoodha. Ati silaa ummaa teetiin dheetee kirachuun qabdu. Hii sila maal jaa? Laa qaanyiidha akkana jedhan. Eeb eeb taarif eeb. Aywa. Qaanyiidha nu bira. Namni ijoolleen xixiqqoon dheetee ummaa sitti hin kijibdu. Kaasan amma deemeeti ummaa siyaaf laaqana godhu. Hin taphannu ammatti taphan fedha jenne. Ay haa ummaa amma dhuftee akkan nu laalte booda waan biraa godhu jirtan jettee nu. Kan gisee ati kijibduu loltu maali yaa gisee akkana si agarte lipsi gootii gootu anuu askara natti deemnee miti kan ittiin biraa yee namni si bitee dhiisuu jiru. Illa gisee biraa nu godhu. Dhagaa jiru. Fayyaada. Iya. Mee Oromoon Ganda kan jirti. Anu Oromoodhaaf. Amma bahara ammaan dhufe. Amma abbu qabu irraa harka abbu qabu irraa baafadhee jira ammaan dhufe. Bikkaan seera bikkaan dhaquu wallaale. Maali dallaala bira baafatte? Eh. Wallaahi. Wallahi amma akkan na barbaadu maallaqa isaa harka kafallee jee. Bikkaan seenuu wallaale amma. Meeqa mana si deemu? Apa bra? Mana kenapa aku mau coba kesini lah? Wow. Dan ini apa kata? Mau mana sih yang sih? Hayya duba tuan daraa dheera. Ana yang berat ya tinggal. Duba wantoota bira akkamitti seeraan dhala takka taa'ee. Belum kita kasih jirti. Experience guys. Hayyee mee namoonni arabni hundi akkana nama arabni namoonni qe'anii. Ah, masih akan ada. Nunggu orang mau darah kongkop. Hayyee. Entah ada di sini. Laa kan jaamalee dhufanii maarree maarreedhaa amma jetti beekta. Yoo dhalaa achi keessallee waan nama sun fakkaata. Is isin tun na bira dhufte akkanatti nama hin beektu shaarraa qabee fideen jaaniti. Ati waan isin jettu akka illee hin dhageen akka. Laa hoccuu sudaatin. Sudaatin mana maallaqaan hin kireeffadheen kennu. Mana lagi moo? Mana kiyya kottu isin. Si. Kottu. Ya Rabbi ya Angkot ya, sudah ini. Bineensa kana qabu waan bismillah. Jangan dia. Bineensa kana baana bara. Kuti biyyatti wayii kana beeyna re. Maal? Asitti uffata Haa, waan ajaa'ibaa. uffatan kana? Maal balaqaa dura. Laa, rakkoon qabu sudah. Nama biyya bare akkaataa osoo hin jira. Kana manna ta'e. Manni biyya. Mee haati manaa. Yaa, haati manaa jirtu kawwan galan. Teembaa nama. Taaree fuuldratti dhaqee. Mana kana galti yaa kun isinis. Mana gamana kana galti. Nama akkamiiti? Nama baareessitee wal dura dubbii qabdi jennaan. Xiqqoo anuma dubbii gooti malee nama. Akkam dhuftee hoo? Wallahi obboleessi dallaala jalaa baafadhee dhufe wallahi ka dallaalli maallaqa irraa qabu. Laal lubbuun jiitu laal as as laal dhufte jetti laal as oo kiraan jee wallahi lubbuun jiitu kennaan jetti. Namni hundi haali bira dhaqu. Ka dallaala san bira ni geessu na fakkaata. Laal san laal nama azzabii ani jala rabbi nu jaalataa ka jalaa baafadhee dhufe maariyaan. Kaaltu akkamitti haayitee dhufte? Nama arabaan kana isin jee arabni shanan harkanii asaayitiin narra kaayan. Shiitaan gabbaa ta'eeti. Huccuu jijjiiramtu warree baharaan dhufe namni kanarra haqqisee asin dirgin godhanii huccuu geegguun dhufe laal jiruu rabbii hin qabu. Dallaala jalaan baafadde ammaas huccuu ammaas arabni kana shanan harkanii shanan akkamatti hin deemaa akka biyya teenya sanin se'e. Rifeensi kiyyaas fooxaa xiqqoo takka irra jira. Akkasitti kaanii fooxaa maali maal jaaniif kana kan uummata kana beekan waan gurraacha kana uffannarra kaayanii uffadhuudhaan jaaniif uffadheetiin wallaa oduma karaa shararettoo jaaniif hoomaa jaaniif beeku biyya teenyatti. Kana. Kana. Abbaayyaa jaaniin abbaayyaa atilis adiidha. Beelotee jettaa isaallee deemutti. Ayeemee waan nyaatanis ilaalaati. Itti wandalaatti dha nyaatallee mana keessatti hin godhu bisee takka takka taate malee. Eemee fiti. Yoo miskiina bareetti. Yaa boo beelatti hin jira wallahi wayi garaa kiyya duudan nagale. Uuyi beela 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 beela. Yoo jiruun akkanuma taate yoo taaree deemuun akkanuma taate bismillah yaa rabbi uummata biyyatti hafee hin baasin yaa rabbi. Hogguu haasawaa nama nagaya fakkaata. Iyyaa na fakkaata malee ati maaltu sana iyyaa laaf iyyaa liyyee calmaan tokko seennaan rabbi si sattarnaan maal feet iyyaa laaf iyyaa laa wayi si fuudhuu deema. Hayyee. Gara tooma kaasillee cinqe. Nyaadhu gaa. Hayyee. Hin sodaatin malee hin keessumatini. Xiqqeessee kana. Rabbi si milkeessuun ni maramaati. Keessumaa dabarra. Keessumaa dabartee. Haa. Gara tooma. Dhugi kan nyaatas nyaadhu. Nyaadhu leetis. Laa laa ani qofaan qaba. Sirriitti nyaadhe. Nyaadhu kakota dura xiqqoon taata. Haa. Nyaadhee kun jira meella. Nyaadhu siifinas deebi'a ammallee. Hayyee. Waan biraa si ilaalee yoo wanti. Bismillah maal nyaanni hanqana. Xiqqeessitee fidde malee silaa dammeessee jamaa qabatti yaa beelatti hin jiru jeefi. Hayi. Furriin akkana keessa yaatti deemee na qabe. Rabbi natti hin fidin. Hayi. Wallahi beerti. Duuta kan gahu. 38 kan beerti hin jira. Tulunna qabbanoo se. Dhalaan qabu jedhee akkanatti inni shaayii kana godhe. Ifin jibbu. Baga tolchitanii ganaa ta'ee isin zabdaa jeesin tolfadhee inni nyaata na fida. Wayii wayi beerti na jirta. Rifeensa. Ayi Hayyee nyaattee? nyaattee wayi gara tola. Wayi galanni qalbiitii. Beektuudha kan fixxee jirti nyaata. Gara tola bilisa. Kuftee mi? Wallahi. Sitti siidaa? Lakkii Ni jira nyaanni biraatillee bakkaroonni ajaa'ibaa kanaan godheen sin jedhe. Yoo feetetti siidaa. Nagee nagee. Harka qabu boodan si hamma. Qufee wallahi. Kalaas keessummatiin paaltos firra baasitii firra waan gurraacha sana wayii kaayyattanii gandaa keessatti. Eber fireen baasu cinqin cinqan bayoo. Sitti oomishee Sodaatanii firra baasan manni mana kee jetti. Yaa dhiira dhala hin qabne bira dhufeen. Rabbiin haasofta. Kana malee hin qabu bara waan keenya. Bar dhiifa faana jira. Dhiifa faana jira. Diifa faayisaa gute. Dhiifa moo? Way dhiifa beeku ani karaa karaa gadi bushurufkaa karaa cincaa da yaman tura kan cincooti yaman. Bismillahi achiis umaama achiis umaama. Waanuma akkaa takkaa dhageen beekon. Xiyyaarloo ciqqamaatu dhungatee isaa irra shakkeedha. Diifa fuutee na dafte sana. Yaa dhiisii yoo mana keessaa hin gabbaa. Karoonaan danda'u zabana ammaa kana karoonaan deemu jira. Ayyee diifa rakkoo hin qabuti. Kiniina ilaallatteeti. Kiniini jira. Laa as hin jiru farmaasii jira as. Farmaasii maal? Ani baadiyyaarraa hin dhufeen beeku farmaasii. Farmaasii bakka dawaatti gurguran. Mana qorichaa jedhanii. Mana qorichaa as hin jira. Dhiyoodha. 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 Hayyee. Hayi. Maal dhiyooti biyyatti hin heerumne? Hin heerumne. Na kanan jaanii jala baafadheeti. Kan ilaala guba hararraa doonii gubbuute naan jaan hiriyoonni kiyya. Akkanuma daabaa ammaa kanaan jaanii na guutanii waan takkaan dhageen nan naqanii anis daabaa sanii hammaara jeetiin guun dhufe daaba dhiisi haala daabaa ona garreen. Daabaa miti asitti jaartummaa bakka sin jira daabni jiru as. Maal jirti? Mana arabaa. Hii. Nadaafaa daleeta. Meeshaa dhiixa. Meeshaa dhiqanii? Yaa binti hayyaa ishtagalii sin jaan. Yaa binti noo maal? Yaa binti noo. Intal jechuudha kan arabaatti. Hii intaloola. Dandageenye kan arabaatti ishillee beeku. Maal ittiin beekee booranii amma yoo si qallanaan jaan afaan isaatiin hayyee namaan jaan maal ittiin beekee? Duudaa jira ni beeku wallahi akkamitti mana arabaa kan seente akkamitti dalagaddaa? Anuman gaafatin ta'a. Khalaas adii inti. Inti tamaam mi'a. Acha! Wayi jiruu takka hin qabu siin jee mataa kee kun kana dhukkubu jira. Bashan takka daawwatana dirgimbile jee mataa kee kun. Hai, haa si dhukkubee amma suman dhukkubiin kan namni akkamitti keessa illee hin jiru. Maal yaa polisii raajii didde? Softiin hin jirtuuf balleessi bara. Softii softiin maaliiti? Softii waan kana fuuf jaanii fuudhee firaa muran Beeka beeka lakkiin beeka beekaa tumaan jeesaa olii musa. Hin jirtu bas magaalaa kana hin jirre yoo ni masaanii guutuma sii godhamsiisan. Maaliifoo? Wallahi namni koronaadhaaf jee dukkaanarraa guuree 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 biyya biraatirraa illee as dabarsuu dhiisanii achumatti hafte dhumantee wannummaa magaalaa kana jirtu. Odeessimee oduu qabda. Fixanji. Wanni firaa galuun jirtu biyya kana koronaan sin seenneeti namni bishaan baaraa dhufe kun koronaa fide jaanii beekta. Koronaadha. Koronaa koronaa ni beektaa miree dhukkuba koronaa kan Beekaa yaa uummata kan kana zirqaa gorgoree kana zirqin godhee akkasitti fixe uummata. Khalas akkiis hin jeeti. Haa yoo si'achi hin gasu. Telefoona kana qabaa akkana ana. Ani laal xiqqoo gunta dalagaan seena ji. Seentee mi'ee dalagaa laal yoo rabbi jedhe baay'ee takka booda baay'ee takka torbaan maal taas lafa biraa ta'a. Nyaata waan qasannaa kanne jibiitee itti ilaala guu keessummaa dhufte nyaata saanaa kana guunnee kanne biddeena kana. Hanqa sannaa kan biyya alaa jiran. Namni biyya alaa jiru sila waan adda addaa namaa kan naa'u foon irra kaa'ee miti. Foon irra kaa'ee biddeena namaa kan nama malee hangootu hayyee nama taafa. Dheeratti hin jirati yaafuu. Ani torbaan tokkoon dalage. Telefoona akka obboleessa kiyya sanitti. Yoo rabbi jedhe mucaa kanatti himadheetiin dallaala bira na geesseetiin dalagaa naa barbaachiseetiin akkasitti dallaala bira kun na geesse dalagaa bareedduu ta maallaqa wayyaa tana seenee telefoona karaarra caalu mee kun telefoonni isaa akkamiiti? Wanni kun telefoona obboleessa kiyyaa fakkaata. Obboleessa kiyyaa sana irra caalaa obboleessa kiyyaa sana irra caala. Ani gaafaan dalagadhe akka sanii malee hin bitadhu. San malee faru magaalaa kana barbaadanii Yaman tana keessaa baasuu qaban akka sanii. Hayyee. Hee akkam fayyaadha. Hayi, ammaa si biraa gabbaa'e bar. Hee Yeeraa koo eeggatu. Yoo nama beetii isaa illee shakkii qaba. Gurgurachuu deemti dura. Moo nama bilbilachuu deemti. Wayii dhuftee? Maali irraa maatu si argata? Laa Abdulaziz laa namtichi takka bitatee hojjetaa jiran. Mana keessa moo? Eh. Maal godhan mana keessaa hoo? Matti. Arraa ta biraa si haatee ana godhe ta biraa fide. Anaa fi saree. Hai. Intala tiyya sirraa dhorkinaan nama intala biraa qabdee fidde. Eh? Maal inni ati dalagu jirtu?